باين سجالة أجدي قافي جاللاتين باين البساتر طول أنا كانوا هندما سينانين النقص سابين ساولوا ولا رافقات جدي وان تاني عديف وفمكون قبل ديف يادتا مونيت أتيف سينان كانوا الأبداني سراويتو قررتا كل أبداني يادتا فوتوي كاسي في ديكان سينان التكن إسا قفا موميتي مجأسين الفوفتي كان كيميتي الإسينان التماتري كان رت سيناني فأتكن والأبدان تاتي كان هندو مساكم موكان أمي أبدي سادا ما يا واقعي قالتكي سينان أنا نسنا جالتي دائما قوس جالتي منك كان بريدو كي سنجران نجد إيه هادين بيكو لك دادو أنا جالك أمر راكاسي إمي كناني بادي أديم تباينا جايبير أتمم تون أمم نجت فولك جروان باين أمم فكات أفهم كنا راك بك أتجلستي ما كنا إيستن أفتباديا نراك أبا فانكي سينجرير ست مير نانغوبين أما غوبنان كي سنباي هدو نتباي يتشاجران أباكو تنما أتجيسي جالتي متي هذا كي سنتوبو تيدي ماجرو كونكولاتان أكتساد أيجيسي الناس دوكا فيك إنكم فرقتي بيابا وفيك جتشونا دادو أنا كان نانجل لي دادو أبا كينيتو اسمه فراه لهجيسي إيه كيتو رفيسك كاليسان سيمي جمتي كاليساتك كنا توريستي أوارا كيسن تبتين سين جنة هرمي تولي كوبستي لما فاقرو كبيي كيسن تبان تولا تولي رفيسك كيس جلا فوكسا كنا في يوم أفنى ديبستاتي مو إيسا دادو أنا واي ما كيسن كبتشون كبا دادو وان اتكنان جرتو ديمي بادي على نقبا كسي إيشين مو وان ميك الأوغاميك أكنا تيمتو أجيمان أجيفتشو كسي مال جدي سيفو addunyaan kun bu'aa hojii ilma namaati. Gatii dadhabbiisaa. Namni lammii irraa fagaatee biyya isaa irraa godaanee ogummaa fi dandeettii qabuun jireenya isaa jijjiiruuf tattaafata. Qaamaan ammam yoo fagaates yaadaan biyya isaa jira. maatii koo jechuunis waan qaburraa iree miira jaalalaatiin dirqama isaa baha. Iyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya baachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Adaado waan naaf goote hundumaaf sin galateeffadha. Ammaaf garuu bakka namni nan agarre deemeen jira. Meelu! Wayyaa dalaka maalaaf goote? Bakka namni nan argin wayyaa dalaka. Meelu! Waan itti kennaan jirtu deemee baadiyyaa ilaaluun qaba. Akkasii isheen immoo waan meeqa dhugaa meeqa akkanatti himtu aqeeman dhageeffachuu. akkasii maal jettee? Seefoo sitti meeran talanan Seefoo intalanan nageessu nan nageessu si haala kanaan kennaan waan mulubbuutiin jirtu natti fakkaata. akkasii adda waanin haasa'u hundumaa isoo bagochaa jirtu jechaadha sin maarree haa ta'u kaasiniiti. Wayyaa tasalphiste maala saganteessa. Meelu kaatee wayyaa salphatte maala salphatte wayyaa dalaka.
Seefa sitti meera dhiisin siin jechaa jira. Maal? Maal jechuuf manatti bilbiltaniiti? See? Maaltu immoo si hafe? Maal barbaadde? Niitii mortuu na narraanniistu ati? Naanniistu? Maal irraa barbaadde ati? Maal? Kennuu ka maal taate wayyuu? Kanneen iddoote? Anak balles adalah ko. Kan ko adalah ko malu balas siguro. Hena, ana siapa yang boleh tinggal lalu? Ada malu mantin nanti malu ada malu kan nama. Abra rasa aku makan nabi nanar gini deh bezat gini. Ada nanti malu kan nama. Tali ko makan nabi nanar gini deh bezat gini. Dia cuma dia kan nanti nanti malu ada aku malu nanti malu. Nanti kan ko malu adalah ko. Lagi simpatimu, lagi simpatimu diterima. Malu ada nanti malu. Karena aku udah sejatin apa? Tanya ada penagu tadi. Ada macam ada cuma cerita ada besar kaki cerita. Malu senang kalbu aku. Aku sakit. Talaga, mata ka nandigat to eh. Ha? Mintay? Therapy. Oh! Kamil mo ko. Akka molte. Keessummaa guddaan mana taa'ee si eege. Akkasii? Fartala ko. Maani maal taate? Adaadu kennaa nama iyyuu hin taane adaadu kennaa nama iyyuu hin taane takkana dhaggeeffadhu maalis maaloo adaadu as gabbaayina dhaggeeffadhu hin duune akkuma unuuf xalayaa keessa deemte xalayaa keessa adaadu waan hin duune kennaa siin jechaa jira takkaat as gabbaayina dhaggeeffadhu sinaasisuuf jette sinaasisuuf jette dhugaadhaa reesee fooqoo isheen sinaasisuuf jette adaadu Cukupkuma baay'ee kanatti aduwaan hundumaa jajjariin adaadoti maal taate kannaan akkamitti duuta adaadoti akkasumas salphistee laata dhugaadhaan naasabii suusiin jedhe adaadu maaliif dhageessu atanaan immoo ishee amantaati isheen sinaasista si ajjeesuuf jetteeti ati immoo hin nahiniifi Mulut ya mana itu nufti. Malu mau kau kanan dulu berde, wana tiga rana air tadi aku fakate, intalli kes bakit tidak fini cukup much aku nasi kabai itu ni. Arme. Sina. Amat. Masa. Komanda. Nah, mulut masih terdekat. Anak sih kan ada nu masih abdi sana. Kenaan yoo kan dubara dhufaa jirti akkasumas akkuma salphaatti duutii kennaan itti ta'edha akkuma salphaatti soba naa godhaadha tasgabbaa'e soba naa godhe kan
isheen sinaasistee si ajjeesuuf jettee qadaadaan keenya waan si jibbituu fi siin ati waanuma xiqqootti waan akkasitti jarjartee maaliif ishee amantaa daadoti? Tola akkuma jettaa tola moona Kanaaf akkam akka ta'u qabu nama yaada gosa saabichaa jira. Firo, siifan ture biraa. Kan siif kaa. Sanammoo anis isinis hundi keenya bee. Sirriidha dhageesseetti isheenis barteetti. Dhugaadha. Waanne maali fariifattaa ishee hojii ta'u kaasoo ture mee. Tole ilma koo. Tole. Sanaaf iyyuu mooniit dhugaa dubbachuuf sararaan hangee baay'ee miidhamtee jirti. Asirra deemuudhaaf dhiifama naaf. Hello, Siif. Hello, Roobsa. Maal taate nagaa miti moo Siif? Meeluun ammas hin badde Roobsa. Meeluun bakka isheen jirtu osoo beektu agammaa nutti himin turte? Maaltu uumame Roobsan? Adaaduutu beeka ture Roobsan bakka isheen jirtu. Baadiyyaa wayitti baddeen ture achis hin baddeedha. Bakka nani jiru nam tokkotti hin himiinii naan jettee nannisna. Waan ta'eef hin himu naan jettee sirristee adaaduun. Tole ammas jirtu. Bakka isin jirtan dhufnee bakka isheen jirtu deemuu qabna. Roobsan maaltu uumame maaf natti hin dubbatu? Siin gallee jechuudha ammoo bisiif ammas bakka jirtuuti ammas hin baddee jedhanii bara. Tole maalumaaf fuutas gabba'e. Amman dhufa tole. Na'aa manni meeluun uumaa waan taatu hin qabdu. Tole. Adaadu amma tasgabbaa'e. Na dhageessa miti Adaadu. Ela Adaadu. Jalqabarraa kaastee dubbii kana kan walii gadi fuudhaa ture sida. Ani kan hunduma beekaa callisee Adaadu. Maaf natti hin dubbatu si gaafachaan jira maaltu uumame? Miilaalaan bakka jirtu baddinaan jettee mas. Maal? Jalqabayyoo osoo beektuudha kanatti na dhoksite. No Firo. Anis ammas siifanta natti maara. Adaadoon ishee nama takkatti nimiin jettee waadaa galchitee waan itti himteef isaanii nu dhuskite. Waaqayyo si haa galatu. Amma baay'ee gammadee jira. Dhugaan qalatti malee jettu jedhan isa kanadha. Maaliif? Akka jechuun gosti deebiinsi wajjin jiraadha jechuu koo miti. Amma tasgabbaa'e dubbiin qulqulloofnetti fuutee nu jeeqxee mataan dhukkubsiinana. Kennaan duute jetta isheen immoo kennaan xalayaa keessee deemte jetti Adaadoo maal taatan isin? Jibba keessan gidduutti nuti du'uu qabna. Wayyoo miilu ko na jalaa jirti. Maal qabamoo osoo dursanii nutti himanii jiraatani? Maalumaafuu tasgabbaa'e. Tarii deebitee dhufaa jirti ta'a. Maalumaafuu amma siifan fa'aa bira deemnee waan jiru qulqulleeffachuu qabu. Lakki ani hin deemu. Yaadatu Adaadaan ishee yeroo darbe maal jedhanii akka isaan qe'ee keessaa na ari'an. Ati karaa siifan hin deemuu dandeessi. Ani garuu hin deemu. Tole. Deemee gaafadhee waan irra ga'e bilbileen sitti. Haa ta'u naa bilbili. Tasgabbaa'e tole. Ansi hojii erga adda ba'ee booda laayii baay'ee keessa galee jira. Waan baay'ee keessa galee waan baay'ee waan kee habuu hin danda'amu. Inni anaaf meeshaa gidduu jiru hin hiikamne na dhaga'amu. Mucaan garaa ishee keessa jiru hin goote. Maaliif nama tasgabbaa'e. Maaloo na dhiisi. Tasgabbaa'e. Maaloo na dhiisi. Kun hundumtuu kan badee fi dubbii kan keetti. Amma muda dabartee na jeeqi. Kan keetti. Ofii kee. Anama. Sababa kootti moo. Ana kana kagatee kuno.
Amma na kanatti lammuu lammaffaan deemuu ta'e si'a meeqa turetti? Akkasuma. Akka itti na saffisee ilaalaa ma mucaan keessatti? Mucaan kun du'aa barbaada. Ijoolleen wajjin dagaaguu jirti. Moonee. Obbaa kootii mucaan kun awwaala na dhabsiise. Moonee. Yaa Rabbi maal na dhabsiise. Oh, Bilu. Maal caaltu noo? Caaltuun bishaan bituu suuqii deemteetti. Otoo nyaattu reecire. Ani nyaadheera. Nama beellamee jarjaraa waan hin jiruuf ati nyaadhe. Rakkoon qabu. Garuu guyyaa sadii guutuu bilbila keenya yaalaa ture bilbila keenya dalagu. Ana immoo sanatu baay'ee na yaaddesse. Maaltu si muddate? Naaf galaa. Akka mana siinan itti ree deebitee natti himtee turte. Moonii, siinan jechuun nama siin jaalannedha. Maaliif akka jireenya kee balleessaa hartu naan galu? Amma waa'ee siinaan waan tokko iyyuu haasa'uu barbaadan jiru. Si wajjiniin bultoo godhachuun barbaada. Kana caala turuun barbaachisummaa isaanitti hin argamne. Haadha warraa koo, haadha ijoollee koo akka taatu barbaada. Itti himta. Caaltu. Caaltu. Nama jireenya keetti taphatu, nama siin barbaadu, nama siin taane wajjin akkamitti ta'uu dandeessi? Waan jira. Kana booddee waa'ee siinaan waan tokko iyyuu haasa'uu barbaadan jiru. Garuu na gaafachuu kee naa dhimmoo keef baay'een si galata. Haa ta'u tole tasgabbaa'e. Waan jiru ni haasofna. Maalin sitti haasaasitti waan jiramtee haasa'uu hin barbaadu siin jedheera. Tole. Garuu bilbila keenya cufee hin bilisa. Anbar yeroo bilbilli kee cufamu baay'ee yaadda. Maaltu si muddate jedheen dhibbadhaa bara. Jechuun maaliif amma kana maaltu si dubbisa? Waan si dubbisu maaltu jiru? Maal akkamittiin hin dhibbadhu? Namni tokkichi si cinaan jiru, namni si gargaaru hin jiru. Kanatu na dhibbisaa bara. Awliyaadha. Anamman jireenya nama jiraachaa jiru kun anaaf baay'ee jireenya fooyya'aadha. Jireenya gaariidha. Ati jireenya mataa keetiitti ofiitii jiraadhu. Yoo yeroo rakkinni guddaa yeroo na mudatutti immoo akkuma duraan walii walitti bilbilee si beeksisuu nan danda'a. Garuu irra deebitee waa'ee koof waan dhiphattuuf immoo baay'ee si dhaga'ama. Matoo tole. Boruu siifan bilbila. Yoo dandeesse keetuu fi barbaata sinaffeera. Lakki jettee akka miira koon tuqne nan beeku. Akkas jechuu gamti. Garuu yeroo hundumaa isa kanaaf dhiphattu natti hin turre kanaaf jedheen malee. Sunis hin dhibbisiin. Ani si faana dabarsuun baay'ee natti tola. Akkasittiin na godhu.
Sinan. Eda samma kan ta'a turre itu waliin galee naafne. Anaaf sii garuu yoomuma walii galla. Gaafa dhimma keenya keessa garuu dhiistee. Edana komachaa jirta jechuudha. Jireenya kee ofii keetii bal'eessite olii gadi borcite akka dhoqqeemmoo na taqachuu barbaaddaati. Arme waa'ee maalii haasa'artaa? Isaan yeroo gabaabaa gidduutti nan sirreeffadha. Garuu arme dhimma koo keessa galuu dhiisi. Siif waa'een miilaalaa baay'ee akkasii jeeqe nan beeka. Garuu waa'een miilaalaa si qofa miti hunda keenya jeeqe. Keessattuu fira ol baay'eetti miidhameera. Abdii kutatee isheen waan tokko goote maal akka ta'uu danda'u yaaddee faaroobi. Bareedduu koo. Ba'aan irra jiru hunda narraa buuftee galaana jaalalaa na daakfifte. Umurii dheeraa naaf jiraadhu. Ani immoo umurii koo guutuu abbaa manaa amanamaa ta'eessiif jiraadha. Sitti hin fakkaanne hin beektu kaati. Garaa dhala yeroo ati gitintirtee kufuuf kaatu akkamittiin cal jedhee si ilaala. Sitti mul'atu malee boolla qileerra naanna'aa jirta. Ilmi koo tokkichi immoo yeroo inni qileetti galu arguu hin barbaadu. Yoo ofii jette ofii yaadu. Ofii yaaddu taanaan ana haadha keetiif yaaduu qabdu. Na dhaga'uus immoo qabdu. Ilaamme. Ani boolla qileerra naanna'uus hin qabu. Ati mu'anaaf akka abbaatti akka haadhaattis na guddisteetta. Dhugaadha gatii kee xiqqeessuu miti. Gorsa kees didaan jiru. Garuu amma waan xiqqoo waan an xumuradhuun qabaa. Arme. Kanaaf na dhiisiin siin jechaa jira. Kanaaf na dhiisi. Meeruu jechuun obboleettiin ani tokkittii qabudha. Toshina waan tokkoof goote jiraachuu waan danda'u sitti fakkaata? Siif akkas hin jedhamu. Miilaalaan dubartii cimtuu. Nama biraatiif illee furmaata nama ta'uu dandeessu. Dubartoota biraatiif illee fakkeenya nama ta'uu dandeessu. Bareedduu koo. Kaffaltiin jaalala keetii abbaa manaa amanamaa ta'eessiif jiraachuu koodha. Anis boonaa koo. Haadha manaa amanamtuu ta'eessiif jiraadha. Gubattee bobaatee banbantee jireenya koo kan jeeqaa jiru abdiisaadhaa jettee haayilaandii moocoortee hanga liqimsitu wangeesse. Mucaa namaa buruqsitee reebdee dhufte. Arme. Nammayyuu abdiisaan gatii isaan fudhata. Kan fudhates gatii isaati. Mee yaadime. Anaaf mooneetiin kan gargar nu baase abdiisaa. Mee badiin koo maal? An dhugaadha jedhee waan sana fudhadhee mooneetii wajjin adda baan. Isa booda akka carraa meelaalaa wajjin ol bare. Dhimmi meelaalaa furmaataan arganne ammayyuu maaf na gubdu mee bakka kootaa laalaa mee bakka kootaa yaadii arne. Maal godhuan? Maqaa meelaalaa natti illee maqaa seexan na dha'u. Waan akkasii ofirratti waan godhu sitti fakkaata? Meesi? Ani hin beeku baay'ee mun dhiphadheera roobi. Huma yaaddee waaqayyoo beekaadha. Nus kana booddee waan gochuu qabnu hunda gochuu qabnu miilaala argachuu qabnu. Tole roobi koo inni akkuma jettu kana waaqayyoo jira. As gabbadhu. Ani garuu waa baay'ee sii sodaadhe. Waaqayyoomti si haa oolchu malee. Ameen. Ameen. Eessatti kaata? Dhaabuu na dhaggeeffadhu.
dhalli koo guddate iddoo gaarii ga'e anan na gargaara jedhee tayyaadee ture. Ati garuu cufaachi as deebiste ba'a na baachistaa jirti. Maal dhala koo harreen illee dhaltee dhala seettaara galfatti. Armee kana maramaa inni amma kana maramaa ni si aarsu. Maal taatee of jeettaati? Maaf nan aarsu. Beekta waan na aarsu. Atis beekta anis beeka. Aannin baadiyyaa dhufee akkas coluu luftee dhufte qaba bare. Akkamitti mee? Nagaa jirra waaqoon. Narrammoo sumatu fooyyee fakkaata beeku. Siinaan? Bilisee maal gochaa jirti? Geemii akkamiiti kun? Jeequmsa maatii keenya keessatti ta'eef sababiin tokko si dhabe. Anaaf si gidduutti waraanni dhaamuu hin dandeenye eegaluuf adeema. Tuffii kan nu darbatee darbituuf. Maali ati namaan darbatamni moo gaarota kee kana abdattee qoma kee dhiibuu barbaadde? Dhiiga si boosisuun barbaadde aga dhiiga na boosiste.